Yoo harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenya kan jirtu nagaa keessanii kun immoo beekuu akkuma isin beektan har'aas baayoloojii kutaa 12 qabadheen dhiyaadheen jira. Hanga xumura sagantaa kootti na faana bu'aa affeerraa kiyya. Namoonni YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan miseensa keenya ta'a, like share gochuu isin irraa fudhatina. Har'aan kana kan eegallu pirootiin saayinis bifa adda ta'een kan eegalluudha. Kana gaafilee keessa maynee gaafilee intaraansii keessa maynee ilaalla jechuudha. Pirootiin saayinis jechuun maal jechuu akka ta'e ifa gooneetiin ilaalla jechuudha. Isa dura maal gochuu qabna? Kiiwordii kana ilaaluu qabna. Kiiwordiin kun baay'ee ijoo waan ta'aniif kiiwordii kana ilaaluun nurraa eegama jechaadha. So messenger RNA kan jedhudha. Is the nucleic acid. Nucleic acid that transmit genetic code from DNA to ribosome. Maalif messenger RNA kun barbaachise yoo jettan, messenger neewwannoon seeliin tokko akkana jira haa jennu, structure of the cell nucleasiin as keessa jira. Nucleasii kana keessa DNA tu jira jechuudha. DNA achi keessa jira. DNA achi keessa waan jiruuf DNA as keessa jiru baay'ee guddaadha. So nucleasii kana keessaa bahuu hin danda'u. Kanaafuu ribosoomiin immoo isa keessa jira, saayitoopilaazmaa keessa jira. Kutaa 11 barsiisee jira. Unit 4 keessatti sirriitti barsiisee jira. Deebitanii ilaaluu dandeettan. So maal godhaa asirraa deemeetiin DNA eessa keessa jiru, nucleasii keessa jiru kana as keessa jiru kana eessa fiduu deemee as keessa fiduudhaaf maal nu barbaachisa? Messenger RNA nu barbaachisa. Messenger RNA kun iddoo lama jiraachuu danda'a. Asis jiraachuu danda'a, nucleasii keessas jiraachuu danda'a, saayitoopilaazmaa keessas ni jira jechuudha messenger RNA. So DNA fuudhee koodii yookiin immoo information DNA irraa fuudhee gara ribosoomiitti nu geessa. Maaltu messenger RNA keenya. Okay, transcription kan jennuuntu jira. Transcription jechuun processiidha. Transcription jechuun adeemsa wanti tokko ittiin hojjetamu jechuun ni beektu. The process that converting genetic information from a DNA code into what? Messenger RNA. Amma maal processiin maal akkuma asirratti reef argisiisuuf yaala DNA keessaa koodiin informationii DNA keessa jiru kun informationii DNA keessa jiru gara messenger RNA tti kan jijjiiru maal jennaan? Transcription jennaan. Fidnee jira jechuudha. Gaafii barbaanne yoo dhufe amma deebisuu dandeenya. Okay, inni biraa immoo transferal RNA dha. Transferal RNA kun maal faayidaan isaa yoo jennu, transferal RNA individual amino acid during translation. Individual amino acid kophaa jirtudha jechuudha. Transferaliin kun amino acid kophaa jirtu jechaadha. Ribosome jechuun immoo ni beektu. Ribosome is a part of the cell that protein make. Protein eessa keessatti make ta'a? Ribosome keessatti make ta'a. Ribosomiin kun iddoo garaagaraa jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf araafindoo pilaastik riitikulamii keessa jira. Maaltu? Ribosomiin. Isa keessatti illee maaltu geggeeffama? Pirootiin saayinisiin ni geggeeffama jechuudha. Saayit hedduu keessa jira. Kanaafuu isa san illee kutaa 11 keessa deebitanii ilaaluu qabdanii. The other one is translation, the process in which messenger RNA code convert into sequence of amino acid. Sequence of amino acid jechuun protein jecha. Maayiniree amma translationii fi transcriptioniin garaagarummaan isaanii garaagara jechuudha. Dura eessarraa nucleasii keessaa ka'eetiin gara ribosoomiitti deemee jechaadha. Maaltu messenger RNA fayyadamee messenger DNA gara messenger RNA convert ta'e. Amma immoo messenger RNA achi keessaa ba'e sun messenger RNA suni maal ta'e gara amino sequence of aminotti jijjiirame jechaadha. Sequence of aminotti jijjiirame. Eessarratti? Translation irratti. That's difference. Okay, amma gaafii tokko isinii haa fidume asumarraa osoo gara. Okay, gaafii kan haalaan kuno gaafii kana yaalaallume. Gaafii kana oggolaalle maal asirraa argina ni ilaalla jechaadha. Maal jedha? What is the name? What is the name of process synthesis of messenger RNA along DNA template jedha.
maal jechuu barbaadeeti the process DNA'n gara miseejaraalii itti deemu sun maal jedhama transcription amma jenne sun kuno amma asitti dhufe jechuudha transcription jennaan transcription means DNA molecule yookiin information of DNA wanta guddaa ta'eef jenne DNA guddaa waan ta'eef gara maalititti gara ribosomii taruu hin danda'u kanaafuu garam deemu qaba jalqaba convert gara messenger RNA tti mise convert ta'uu qaba jenne jechuudha the conversion of the DNA molecule yookiin immoo information code DNA into messenger RNA sani jechaadha kuno asirraa isa sani transcription jecha deebii tokko deebisnee jirra jecha okay gaafii itti aantu ammallee gaafii tokko isinii dabala in protein synthesis what is produced during transcription maaltu uumamare during transcription Senegal transcription jechuun maal jechuu jenne the DNA code of DNA transfer into convert into messenger RNA so maaltu uumama messenger RNA uumama jecha asirratti okay isa kana fakkaatti jechaadha gaafii lama ilaallee jirra jecha waa'ee isaa keessa ammas yoo argine gaafii tokko barnoota keenya direct itti fufna how does cell know to make protein uumamu seeliin akkamitti beekaa jedha akkamitti beeka seeliin proteinin uumamu the code for protein is specific by DNA coding protein mali specific kan ta'e DNA dhanii jira has been carried to ribosome so they can assemble amino acid in correct sequence to form protein inni suni mali DNA suni garamitti gara ribosome transfer ta'a jedha yookiin immoo gara ribosome deema jedha ribosome suni immoo maal godha amino acid assembly godheetiniin gara proteinitti jijjiiraa jedha amino acid jechuun protein jechaadha building block of protein isa san maal godha ribosome isa san oomishe san booda maal godha proteinin ni uumamaa jedha so however DNA is huge molecule and remain in nucleus at all time DNA mali huge molecule da kuma dura isinin jedhe baay'ee guddaadha eessa keessa tura DNA keessa qofa tura nucleus qofa keessa tura jechaadha kanaafu yeroo makamiyyuu the following event occur jedha eventiiwwan gadii kanatu uumamaa jedha akkuma dura isinin jedhe kuno akkuma sirra argaa jirtan seelidha kun inni kun seelidha jalqaba irratti maali DNA code for protein is written in the molecule of messenger RNA protein DNA code for protein DNA coding kan protein maali eessa keessatti rewrite messenger RNA keessatti rewrite then jedha this right code is called mali transcription jenna kun akkuma sirra argan cytoplasma dha as keessa wanti jiran ribosome cytoplasma keessa jira as kun immoo inni kun nucleus dha jecha nucleus keessatti DNA tu jira DNA kun maal ta'a DNA keessa coding protein kan DNA keessa jiru kun eessatti messenger RNA keessatti rewrite jechuudha as keessatti barraa'e as keessatti ka barraa'e kun maal adeemsi kun maal jennaan transcription jennaan transcription jechuun maal jechuudha DNA code transfer into messenger RNA jenna maaltu uumama messenger RNA form itti jechuudha during transcription jenna okay erga isaan kana jenne kan itti aanu maayini the messenger RNA travel from nucleus zero the nuclear pore in beta nuclear pore nuclear envelope dhaan gara ribosome tti transfer ta'a jechaadha kun akkuma sirra argaa jirtan eessarraa ka'ee isa keessa nucleus keessaa ba'ee garanatti maal ta'a gara ribosome tti gadi ba'a jechaadha maaltu messenger RNA kun so jedha free amino acid are carried from cytoplasm
cytoplasma to what ribosome by what molecule transfer RNA free amino acid kan jedhaman ribosome keessa jira jechuudha. Inni kun achi keessa qabee kun free amino acid kun maal ta'a eenyu walitti bond ta'eetiin carry ta'eetiin transferal RNA kun carry isii godheetiin walii isii qabee gara isii fida gara miseejaral RNA gara wannoo isii fida gara ribosome isii fida maal free amino acid gara ribosome kanaan inni ittiin dhufu kun yoo maal akka ta'e kan waliin ilaalu ta'a. Ribosome read amma ribosome gaaf kana maal godha read godha maal miseejaral RNA kana read godheetiin inni dubbisa. Erga isa kana dubbise maal godha assemble amino acid is carried assemble amino acid asitti walitti qabame kun maal ta'a carried by transferal RNA into protein. Transferal RNA kanaan gara proteinitti jijjiirama jechuudha. Maal ta'e gara ribosome gara ribosome immoo protein oomishaa mire so maal jennaan adeemsa kanaan translation jennaan. Translation means miseejaral RNA irra jiru aminoon miseejaral RNA irra jiruu fi free amino acidin kun garamitti gara proteinitti hojii jijjiiramu maaltu uumama translation uumama jenna. Translation jechuun maal jechuu akka ta'e amino acidin gara proteinitti jijjiiramu jechuudha. What is genetic code like? Genetic code maal fakkaata jedha. Genetic code is held in DNA molecule. Genetic code eessa keessatti molecule keessatti held ta'e jechaadha kan wal qabateedha. As you already know from grade 10 jedha. It is sequences base nucleotide jedha irraa uumame jedha. Nucleotide ni beektu jechaadha. Make up gene that code for what protein in the gene uume gene sun kamal ta'e protein idhaaf ka code ta'e jedha. Each amino acid protein coded for what for triplet or sequence of 3 triplet saniif code ka ta'e jechaadha. Amma sirra triplet code ka jennuuntu jira. Code of base tripleted haalli inni itti uumamni isaa tripleted. This give us useful definition of gene. Inni kun gene kenna useful definition isaa nu kenna. Gene is the sequence of base triplet in DNA molecule that carry code for protein jedhete deebisna jechuudha. Gene dhaaf gene what is a gene yoo isin hin jedhan isa kana deebin kenna inni sirrii. With 4 different base work with different base ni beektu. 4 different base kuni waliin hojjetan adenine, thymine, guanine and cytosine. There are 63 triplet code but the only 20 are used to make all different protein. What is the purpose of 44 yoo jenne immoo jarri suni maali not none of this is spare. Jarri sun hunda akkanuma akkanamani yookiin immoo hin babbadan or redundant jechaadha. Jarri sun irra deddeebi'anii barreeffamu. Akkamitti amino acidin tripletii 66 qaba 64 qaba yoo jenne laalle amino acidin beezidhaan kanaaf adenine, thymine, cytosine and guanine. Adenine ezukalistu thymine ta'uu kana irraafatina. Cytosine ezukalistu guanine kana ta'uu isin irraafatina. Triplet jechuun 3 jechuun 3 jechaadha. 3 jechuun 3. Triplet jechuun 3 sadii ta'uu fakkeenyaaf TAG haala kana jechuun sadii triplet jennaan amma isa kana. Protein yeroo kamuu tripletidha. Triplet koodii waan ta'aniif DNA keessatti so maal ta'a jarri kun afurii kun akkuma argaa jirtan for the power of 3 jechuun meeqa ta'a 64 nu ta'a jechaadha. 64 nu ta'a. So isa kanarraa kaanee amma isa kana hubannoo keessa erga galchine booddee asii gaditti ilaalla jechuu jara san asii gaditti ilaalla. However jedha amma garuu immoo the only one of strand of DNA molecule carry code for of protein. Tokkoon strandi kun maal qaba code of protein qaba. This called code yenna nama warri code qaban kun codon strand or sense strand. The other and strand is non coding or antisense codon. Kan maal jennu warri singili ta'e tokko jira jechuudha. Warri singili ta'e sun maal jennan anti codon yookiin
non-code antisense or non-code. The most amino acid have more than one code. Amino acidiin baay'een koodii tokko ol qaban jechuudha. Fakkeenyaaf only methionine in the tryptophan has just one triplet code. Triplet koodii tokko qofa ka qaban kan akka methionine fi tryptophanii qofa jechaadha. Warri koodii tokko qofan kun immoo koodii baay'ee qaban jechuudha. Redundancy amma asirra uumama jechuudha. Arginiin kan jennuun amma fakkeenyaaf 6 koodii qaba jechuudha. Garuu immoo series of triplet amma TAA, TAG, TGA kun garuu immoo TAA, TGA jarri kun stop code yookiin immoo not code for amino acid jennaan at all. Stop code kanallee isin gaafata. Which one of the following is stop code isiniin jechuu danda'a. Kana qabatu qabda. Gaafii irratti dhufee waan argeef jechaadhaan modeelii irratti nu dhufe intaraansii irratti illee dhufuu danda'a. Jarri kunii maayini stop koodonii ka ta'an. Jara kana irratti stop koodonii jennaan. Jara kana stop koodonii akkamitti ka ta'e kan waliin ilaallotaa gara gadiititti. Yeroo viidiyoo kana ilaaltan jalqaba irratti isinii galuu dhabuu danda'a waan ta'eef viidiyoo kana deebitanii ilaaluu qabdan jechuudhaan lama. San booddee sirriitti isinii gala. Stop koodonii jedhamanii jedha. Because of extra capacity of genetic code over in the above essential said to be degenerate. Wanta irra deddeebiinsu jira wayiitu jira. Fakkeenyaaf haala garagaraatiin degenerate jechuun haala garagaraatiin amma wantummaan tokko takka fakkeenyaaf as keessa wantoota hedduu jira. Amino acidii 20 keessaa inni tokko yookiin lama yookiin sadii formii lama yookiin sadii waan uumamu degenerate jenneetiin waamuu dandeenya jechaadha. Beside the triplet jedha. Triplet ta'uu isaa irraa maaltu jiiniin maalin ta'a degenerate illee ni ta'a jedha. In the DNA code is non-overlap. Overlap illee hin ta'a jedha. Overlap hin ta'u jedha. This means each triplet distinct from all of other. Distinct adda bayaniitiin hin jiran jechuudha. The last base in one triplet can also be the first base. Fakkeenyaaf inni last irra jiru tokko jalqaba ka ibaa ta'uu hin danda'u jedha. Sababa isaa mataa ofii waan qabuuf in other triplet kanaaf overlap ta'uu hin danda'u jedha. Genetic code is also universal. Ammallee kan hubachuu qabdan what is the feature or characteristics of gene yoo isiniin jedhe tokko tripletidha, degeneratedha, inni biraammoo non-overlapidha. The other one is what? Universal. Genetic coding kun universalidha. Kasitti hubachuu qabdan jechaadha. Kana sadiin sirri kana afran sirriitti hubachuu qabdanii wantoota kanneen jechaadha. Okay. This means triplet is TAA. Inni kun TAA DNA code for amino acid is tyrosine. In human in the humanii keessatti giant redwood tree. Amma inni suni maali? Giant redwood tree bacteria humanii keessa yookiin giant redwood tree keessa bacteria keessa inda other living organism keessatti kan argamudha. The 64 DNA triplet amino acid are what? Code for shown in different figure gadi irratti ibsamee jira. Amma asirraa wanta overlappii kan jennu san akkamitti salphatti hubachuu dandeenya kan jedhuudhaaf sirriitti ilaalla. Kun asirraa kun overlappiidhaaf inni asii kun overlappii. Fakkeenyaaf asirraa ilaalla. Asirraa gulaallu asii hanga asii lakkoofsa tokkoof taa'e jechaadha. Lakkoofsa tokkoof taa'e. Okay, ammallee kan itti aanu waan isin ajaa'ibu asirraa kaase kun asirraa kaase lakkoofsa lamaaf ka taa'e asirraa kaase keessatti hanga asii inni kunillee sadii. Have you got point? Argataartu pointii ani isin argisiisaa jiru.
Okay, ammas asirraa kaasee sorry qalamii wanna harkaa fakkaate. Okay. Kaas keessa jiru amma akkuma asirraa argaa jirtan asii agaasii maali ka'ee nuti walirra laala akkuma argaa jirtan walirra koree jira jechaadha. Overlap ta'ee jira fakkeenyaaf asii agaasii inni buleedhaan ibsame kuni maali tokko tripleetii tokko qabatee jira amma isuma dabalatee jechaadha. Asirraa ka'ee kan keelloodhaan ibsames tripleetii sadiitu irra jira keelloodhaan ibsames sirriitti laala akka keelloodhaan irra cinii marellee lama eessarraa fudhate lama kan tokkoffaa irraa fudhate jechuudha. Isa asii lamaan kana eessarraa fudhate tokkoffaa keessallee ni jira lammaffaa keessas ni jira jechuudha. Shiifachaa bifa adda ta'een magariisan isinitti argisiisu isa isaan isinii gale taanan booddee isin rakkisu amma isaan kana yoo bifa magariisan kan isinii tuqe suni maali tokkoffaa keessa fi lammaffaa keessa jira jechaadha. Inni sun walirra overlap ta'ee jira jecha amma fakkeenyaaf as birallee deemnetini laaluu dandeenya. Kuno inni as birallee jiru laal amma san keessallee inni lama maal keessa jira gurraacha fi keelloo keessa jira jechaadha. Kanaafuu overlap ta'ee deemaa jira. Overlap ta'ee deemaa warri jiru kuni sirriitti ilaala. Overlap ta'ee warri deemaa jiru kuni maali nucleic acid keessatti hin ramadamu jechuudha. Kanaafuu nan overlapidha. Inni ka ta'uu qabu firii ta'eetiniin kophaa ofii taa'uu qaba. So amma asirra laala. Asirra oggu laallu direct kuno ansii hammaasii maali tokko overlap hin taane. Achirraa kaasellee ka itti aanus kuno overlap osoo hin taane taa'ee jecha. Kunis overlap osoo hin taane taa'ee mataa ofii danda'ee jechaadha. Kunis overlap osoo hin taane taa'ee jechaadha. Hanga asiitti jechaadha. Ka itti aanus haaluma saniin itti fufa. Kanaafuu haala kanaan overlap ta'uu fi overlap ta'uu dhabuu isaa haala kanaan adda baasna jechuudha. Kanaafuu genetic code maali nan overlapidha jenneetiniin kan dabarsine. Fakkeenyaaf 64 eenyuun 64 sun akkamitti uumame ka jedhuudhaaf kunoo structure kana bal'inaan sirriitti bal'isnee ni ilaalla. Structure kana oggu laalla. Structure kana isinii godhee isin argisiisa jechaadha. Wanti namatti ulfaatu yeroo baay'ee isuma kana waan ta'eef kan gubbaa irra jiru gugurdaa kana laala. Fakkeenyaaf isa kana laala laallee jirra. Okay, ka itti aanullee ni ilaalla. Amma akkamitti koodooniin kenna waliin deema ka jedhuudhaaf asii akkatti fuuneetiin hin deemna. Fakkeenyaaf isa jalqabaa kana akkatti fuunee deemna. Asirraa kaasnee haala kanaan akkatti deemna. Keenyas isinitti argisiisa salphumatti. Asii kaasee agasii maal jennaan glycerin jennaan. Ammallee isa kana ammas isa biraa immoo maa inni sun maal jennaan glycerin jennaan. Oopshinii birallee ni qaba jechuudha. Glyceriniin kun asii kaasnee hanga asiitti illee yoo deemne kana jechuudha. Amma 64 ka itti ta'e redundancy ka jennuun san irra deddeebiinsa ka qaba jennuun san ammallee oopshinii biraa ni qaba. Ammallee maa inni kuni glycerin jechuudha. Glyceriniin kuni kana jechuudha. Amma isa biraa immoo asirraa oggu kaane akkatti deemuu dandeenya jechuudha. Kunoo akkatti yoo deemne haala kanaan deemuu dandeenya jechaadha. Maayini T18 kun maal jennaan tryptosaan jennaan. Amma stop koodonii kenna karee filaalle keessaa kunoo asii akkatti deemnee yoo akkatti deemnu maali stop koodonii illeen as keessa jira jechuudha. Haaluma saniin inni biraa immoo stop koodonii keessaa inni itti aanu eessa bira jira haa isiniin jedhu kunoo asuma ka'ee TGA
stop koodoniidha. Okay, haalli inni ittiin kaa'ee fi haalli ittiin pirootiinii qoqqoodne isinii gale jedhee yaada asirratti akkanatti fakkaatutti isinii gale jedhee yaada. Fakkeenya gama olii deemneetiniin haalaallu kunoo GG akkuma asirraa argaa jirtan GGGG'n kun maal jenneeni gireesliinii jenneeni GGG kunoo optionii biraallee ni qaba jechaadha. ACC fakkeenyaaf A bira dhayite A as bira deemta ACC maali tiriyooniin kun haala kana tokkoon isaa haala kanaan hubachuu dandeessan jechuudha. Inni biraa immoo istiraakcharii kanallee hubachuun ni danda'ama. Isa jalqabaa kana fudhanna akka Puneet iskeerii haaluma kanaan tanas fudhannee jara lamaan fudhannee fakkeenyaaf isii tana ni fudhannaa isii tana ni fudhannaa. Tiriptookaaniif amma isii tana fudhannee tan sadaffaa isii jalqabaa fudhannaa yookiin isii lammaffaa fudhanna. Sababni isaa iskeeriin hundumaan daangisne jechuudha. Kun lamaaniifuu dhaabate waan ta'eef qoodamiinsa hin qabu. Kanaafuu tiin maali tiriptoo alaaniin kan jennu peentoo alaaniin kan jennu isii taati jechaadha. Gara ibaatiin immoo siin asim jirti tiriptoo alaaniin ni taati jechuudha. Stop koodonii ammallee asirra isin garsiisa. Stop koodonii illee amma salphatti asirrallee stop koodonii keessaa tokko maal jenneeni stop koodonii keessaa isa tokko T stop koodoniidha tun lamaan. Akkeenya tiin kunooti T keessaa T fuunee E fuunee kun achirraa TE kun stop koodonii. Inni biraa immoo TG T fudhannaa tiin hagasiititti deemti T fudhannee T as bira anatu dogongoree ta'uu qabdi as bira G G kunooti. Stop koodonii illee haala kanaan argan. Fakkeenyaaf tiriyooniinii keessaa tiriyooniinii akkuma dura jenne achirraa maal jenne GG jenneetiniin laalle GG jennee laallemi fudhanneerra kunooti keessaa fudhanneerra G amma G eessaa fudhannaa ACC ACC dha. AGG osoo hin taane tiroosiiniin ACC dha. ACC fakkeenyaaf C keessa deemne C fudhanneerra asii kunoo C fudhanneerra fudhanneerra achi biraa immoo maal fudhannaa C fudhanna jechaadha. Gara ibaa optionii baay'ee qabna. C malallee A illee ni qabna. G illee ni qabna. Kuni maali redundancy waan ta'u uumamuuf jechuudha. 20 qofatu maal ta'a sanboodee 44 redundancy ta'a. 20 meeniin jechuun meeniin pirootiiniin beekamaa 20 inni kun immoo redundancy kan uumu jechaadha. So isa kana fakkaata. Okay, yoo nu barbaachise gaafii ilaalletiniin kan walitti deebinu ta'a. Okay, gaafii lama wali aananii jiran. Gaafii lama wali aananii jiran kun maal jedha? Tokkoffaa maal jetti? If it is known the total amount of DNA in a cell contains 30 nucleotide. Nucleotide meeqa qabata? Adenine, guanine, cytosine sanniin hunda isaanii meeqa qabate? 300 qabate. 300 jedheera. And adenine contribute 80 of base. 80 of base in adenine eega ta'e thiamine illee meeqa ta'a? 80 of base ta'a. Kanaafuu 116 maal jara jechaadha. How many go to guanine? Guanine hangam qabata? Guanine meeqa qabata? 80 maali? 80% adenine dha. Adenine 80% erga 80 eega ta'e nambariidha inni 300 80 eega ta'e adenine is equals to thiamine dha. Mire thiamine meeqa? 80 dha jechaadha. Kanaafuu 80 jarri lamaan 80 walirratti 160 jecha jarri lamaan meeqa hafe 300 keessa 300 hir'isu 160 meeqa marraa takka 140 hafe jechaadha. 140 hafan keessa qixxeen isaa maali? Qixxeen isaa guanine jecha. Qixxeen isaa guanine 140 bakka lamatti ni qoonna.
bakka lamatti ni qoodnu 70 jecha. Guwaanaayiniin 70, saayitosaayin illee akkasuma 70 jecha. 70 kanaafuu 70 deebisneerra. Gaafii tunis gaafii makaaniin wal fakkaattu maaltii jalqaba irraa the DNA certain organism guanine percentage 30% of its base guanine percentage meeqa 30 yoo ta'e what is the percentage base would be counted for adenine jedha. Ishii kana hojjechuudhaaf guanine is equal to thiamine guanine is equal to cytosine ta'uu ishii adda baafachuu qabna. Adenine is equal to thiamine ta'uu ishii kana qofa adda baafachuu qabna jalqaba irratti. Erga ishii adda baafanne maal goona? Maaltu nu guanine 30% waan ta'eef guanine 30% waan ta'eef thiamine illee guanine akkas waan ta'eef cytosine illee meeqa 30% dha. So jarri lamaan walirratti 60% ta'an jechaadha. 60% ta'anii jiru. So 60% tootaalii keessaa dhibba keessaa meeqatu hafe? Dhibba keessaa 60 eega ta'e meeqaa fi 40% dha jechuudha. Kanaafan eenyu fi 40% kun thiamine fi adenine fi thiamine walirratti meeqa? 40% dha jecha. Kanaafan 40% dha. 40% keessaa adenine meeqa ta'a? 20 ta'a jechaadha. So adenine keenya 20 jenneetiin hin deebisna jecha salphumatti. Gaafii itti aanu gaafii biroo maal fayyadamna biidha jecha kuni. Gaafii itti aanu ilaalla. Gaafii meeshaa kan fakkaatu maal jedhaa? In DNA strand 3000 bases 40 of nucleus are now belong to guanine. 40% mine belong to guanine yoo ta'e jedha. How many adenine base molecule are present in the same strand? Strand kana keessa adenine meeqatu jira jedha. Isa kanas hojjechuudhaaf baay'ee salphaadha. Jalqaba irratti maal goona? 3000 baay'isuu 40 irra 100 jennaan. 0202 sini balleessina 30 baay'isuu 40. 30 baay'isuu 40 jechuun 1200 maaltu 40% 300 jechuun 1200 ta'uu adda baafanna jecha jalqaba irratti isa kana hubannee jirra. So erga isa kana hubannee guanine keenya meeqa jennee 1200 jennee jirra. So guanine wal qixa cytosine wal qixa cytosine illee 1200 jechaadha. Cytosine fi guanine jecha inni kunni. Jarri lama walitti yoo ida'aman 2400 ta'an jecha. Jarri lamaan ida'amni isaanii 2400 ta'an. Meeqatu hafe? 3000 keessaa 600 duwwaatu hafe jecha. 600 sun eenyu ta'uu danda'a? Thiamine, adenine fi thiamine ta'an. As keessaa maali? Adenine keenya meeqa ta'a? Walakkaa isaa ta'a jecha. Walakkaan isaa 300. So 300 ta'a jechaadha. Salphumatti adenine keenya maal ta'a? 300 ta'a jenneetiin hin deebisna jechaadha. Gaafii itti aanus. Gaafiin kun maal jedhaa? The strand that complementary to DNA sequence given jedha. Strandiin DNA sequence dhaaf nuu kennamee jira. Strandiin DNA sequence dhaaf erga nuu kenname maaltu nu barbaachisa? Asirra wanti nu barbaachisu complementary isaa jechuun kan isaa wal qadaadan jechuudha. Complementary isaa jechuun amma DNA waan ta'eef uraciliniin as keessan dhufu jechuudha. Uraciliniin as keessan dhufu waa'ee uraciliniin as keessa warra uracilinii qabu kana fakkeenyaaf balleessina gonkumaa uraciliniin hin dhufu gonkumaa hin ta'u deebii jechaadha. Balleessinee irraa filannoo keessa sistema tokko. Maal goona? Isa kana complementary isaa thiamine gizee hundaa adenine wajjin guanine cytosine wajjin akka ta'e ni beektan. Kan complementary wal godhu thiamine as jira. Thiamine maal goona? Goona adenine dha. Adenine jira. Thiamine jennaani. Cytosine jira. Guanine jennaani. Guanine jira. Cytosine jennaan. Inni kun kan wajjii wal fakkaata. Isa asii kana wajjii wal fakkaata jechuudha. So deebiin isa kana jechaadha. Isa kana fakkaata gaafiin kunis.
Okay, isa biraa ammoo gaafii kana which of the following correct to direct transfer genetic information in most living cell jedha. Most living cell genetic information haala kamiin daddarbaa jedha. Fakkeenyaaf isin laaltanii jirtu jalqaba irratti HIV jedha. HIV jechuun against maal jedha. Sorry yaadachuu hin dandeenye. RNA kana gara DNA tti jijjiira. RNA kana gara DNA tti jijjiira. Unit 1 keessatti isin laaltanii jirtu. RNA gara reverse transcription immoo maal jedha. RNA gara DNA tti jijjiira jechuun maaltu HIV AIDSiin kanaaf waan to'atamuu dadhabe jedha. Waan saayinsiin tokko RNA gara DNA tti jijjiira reverse transcription waan geggeessuuf. So amma generally tiruun maali? RNA DNA dha jecha amma tiruun isaa DNA to RNA tti jijjiiru jechuudha. Orgaanizimiin tokko informationiin isaa karaan inni sirriitti hin deemu DNA transfer into RNA'n immoo garamitti transfer ta'a? Pirootiiniitti. Pirootiin kana jechuudha. Transcriptioniin dhugaa jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma jalqaba yuunitii kana irraa ilaaluuf yaalle jalqaba irratti maal laallee jirra? DNA informationiin DNA keessa jiru gara miiseejiraal RNA tti darbaa jira. Karaa maaliitiin? Karaa transcriptioniitiin jennee ilaallee jirra. RNA yookiin miiseejiraal RNA yookiin amino acidiin firii amino acidiin gara maalitti jijjiirama jenne? Gara pirootiinitti jijjiirama jenne. Transferal RNA dhaan wal qabatee inni sun maal jenne? Translation jennee ilaallee jirra jechaadha. So amma correct sequencing keenya maal nuu ta'e? Directii isa dhumaa kana nuu ta'e jechaadha. Isa kana jechuudha kun sirriin isa kana. So kana fakkaata. Gaafii tana itti isinii dabala. Which field study the way in which individual trait jedhama. Individual trait of organism are transmit from one generation to next generation. From one generation to next generation. Individual trait waan jedheef maal jechuu ni qabna? Geneticsdha. Evolutionii maal jennee jedha? Individual trait miti evolutionii. Evolutionii jechuun procedure dha. Procedure wanti tokko gara guddatee adeemsa guddataa adeemsa tirannaa adeemsa maalii kan jedhu wayiiti jechaadha. Kun immoo individual trait jechuun jiinii jechuudha. Kun individual trait jechuun alalii jennaan. Alalii fi jiiniidha jechaadha kan inni ilaallatu ammas irratti. Kanaafuu geneticsii jenneetiniin kan deebisnu deebiin isaa kan hin ta'u jechaadha. Okay, kana fakkaata. Sammuu ilma namaa keessatti deddeebitee uumamtu gaafii kana. Gaafiin kun suppose the amino acid coding region in messenger RNA is 1020 nucleotide long. How long is protein in terms of amino acid number? Akkamitti dheerinni isaa how long? Protein in terms of amino acid number. Amino acidii maal jennee yeroo dura triplet koodii qaba jenneen jechaadha. Triplet koodii fakkeenyaaf T A G yoo ka jennu taate triplet koodiidha jechaadha. Haala kanaan ta'a amino acidiin triplet koodiin ta'a waan ta'eef in terms of triplet koodiidhaan hangam dheerataa jedha. Waliigalli isaa maali? 1,200. Okay, maal goonaa isa kana? Divide to 3 jennaan. 1,200 divide into 3 jennaan. Isa kana sadii yoo hirru maal ta'e 400 dhufa jechuudha. Kanaafuu in terms of amino acid how long it is 400 amino acid jenneenitiin deebisna jechuudha. Gaafii kana gaafii xumuraa har'aaf gaafilee hamma kanaa yoon qopheeffadhe nagaa jedheetiin wanta yaadeef amma booda immoo gaafilee fi siistamoota inni ittiin hojjetamu kan garaagaraa isiniif qabadhee dhiyaachuudhaaf qophiidha.
Wanta hanga ammaatitti na hordoftaniif galatoomaa. Gaafii wanta isinitti ta'ee fi gaafilee kana akkaan telegiraam liinkii as jala isinii kaa'ee isa jalatti isinii postota. Kanaafuu liinkii saniin guruuppii san seentanii gaafilee adda addaa wal gaafachuu dandeessan keessan liinkii san fayyadamaa isiniin jedha. Wal gaafachuu waliif dabarsuu immoo gaafilee anas gaafattaniitiin namallee irratti isinii affeeree isinii deebisuuf qophiidha. Waan kana ta'eef har'aaf nu gahaa. Baay'ee baay'ee.